Huumee fi Huumees jaarsoo wajji moo ona kophaati? Laal. Kopha amma kun fi nuti wanna yen jaarsoo jaarsoo Ammoo dhufteen. maqaa gallabanii takka Umareeniitti biyyi jaarsuma Nuti jedhu. akkasii beekna. Silaa isaan jaarsoo noolee huume Hello. jarri sadii Kan. kun ilmaan dagaa. አቤት Akkasi. Daga ka qallooti qalloo ka Ah. Oromoo bareentooti bareentoo ka Oromoo Akkas akkasi. akkas. Sila akkasi. Duuba xiqqeenya akkasitti irra injifatanii. ኦሮምኛ ኦሮሚያ ስንት ምንድን ነው ያልከኝ? Hottuudha. Maqmaa injifate. Maqmaatu injifate malee. Umareenni ta'an. Abibakarii Umareenni wote. Eete qamareenni haa ta'a. እሺ እስቲ ቆይ Akkasi gaa maasha ላክልኝ። Allah. Hojiin har'a isin hojjettan gaa. Bargaa namuma haa fincaan irra milkaa'uu fayyada. ምን አልከኝ? Waa takka illee ogguun dhageen maali haa? Si waraaba. አስቻለው አይደለ? Sheekha nuti አስናቀ ሰይፉ። እሺ waan kana Isin immoo warri dura dubbii gabaasaa galchaa waan isin irraa dandeenye qabu. waan አንድ ሺህ ነው የከፈልከው? dandeenye jaaniiti nama kuma guruupuma waasaapuma irratti nama walitti እሺ qabanii aboo biyyi isin jalaa beeloyte osoo isin fooqii keessa galtanuu እሺ osoo isin makiinaa bareedduun deemtanuu namni magaalaa keessa jiru gannaa bonaa waan addaan hin beeku magaalaa አምስት ሺህ አምስት መቶ ነው የሚሆነው። yeroo hunda asheetaan dhufaa yeroo hunda akkuma gannaati magaalaan roobni inumaa roobni yoo sin roobu wadheerra fedhaa namni magaalatti እም? roobee nu rakkisee wujaa naggaadee dubbisanii akkamitti osoo isin mana bareedaa keessa galtanii makiinaa bareedduun bobbaatanii lammiin teessan bakka isin irraa dhuftan san agabdi mee namuu naannoo makaa isin irraa bakkuma irraa dhuftan sanuu yaadadhaa jedhanii ijoolleen nama muraasa irraa dura birrii miliyoona takka takka fuune nama torbarraa birrii miliyoona takka takka fuune. Finfinnee moo Adaamaa? Ijoolluma teenya ta jaarsoo ta Beekee. Lakki Finfinneetti. Finfinneetti. Laal Haji Muktaar Taraddaa miliyoona takka kanne Saaraa jaanii dhaabbata agro industirii jaanii qabanii Warra aannan maammaa tokko bakka gobaatan hin garree. Isaanis miliyoona takka kannanii miliyoona lamaami ijoolleen hawwataa takkaas Hassan Mahammad jaanii tokko miliyoona tokko kanne tokko Salahaddiin jaaniini sunis miliyoona tokko kanne afuriimi ammas maabara jimaadhaa biiftuu ka jaanii ka Abdallaa Mahamad Hooggan isaanis miliyoona takka kannanii Shan. shaniimi kabiraa yaadataa yookiin muraad jaanii dhaloota warra gaara mul'ataatiin yeroo hedduu gargaarsa Kannuu ture. kannaa ture inninis miliyoona tokko kanne Jaha. jaha miti ijoolleen warri diyaaspooraa biyya alaa jiraatan Minisootaa jiraatan tumsa baha Oromiyaa jedhanii maqmaa baafatanii isaanis miliyoona takkaa fi 296,096 fi qarshii 200 Minisootaa irraa abbaa fatiifaa jedhanii manguddoon achitti ofuma walitti qabanii tumsa baha Oromiyaa jedhanii maqaa baafatanii isaanis hangas erganii. Amma miliyoona lama ni taasisu. Isaan miliyoona takkaa fi 296,000 fi qarshii 200 erganii walitti jarri hanga kun Miliyoona 7. 7,296,200 gisee isaan kennan namuu kuma dandeettii isaatti kaan 600,000 Nummu kaan waan. 200,000 kaan 300,000 ilaa dhibbatti nama qarshii 2,000 kannellee jira maallaa guddaa yeruma takkatti walitti qabanii kaanis warri diyaasporaa sheekaa beekaa biyya alaatirraa isaan walitti qabanii sheekatti erganii waliin maalleen yeruma takkatti gara birrii miliyoona 18 geette guyyaa 3 keessatti. Isiniina akka isiniina kanaa miti isiniina kana duraa jechuudha isiniina kana duraa walitti qabnee isiniinaa fi salaasaa arbaa guyyuma sadeen kanatti miliyoona 18 walitti qabanii gaa wanni nuti goonu kun akka mootummaatti illee waan guddoo ta'uu baattu hamilee uummata keenyaaf ni taati yoo uummata akka uummata keenyaa laalanii xiqqoollee taate nama hanga muraasa nama hanga kana kana gulaalan waan guddoodha jennee walitti qabnee Harargee lixaatti nama 6,000 oliif midhaan kiiloo 25 fi zeeta tokko akkasitti hirree achirraa gargaarsi guddaan Harargee bahaa kana godhamee hin jalqabne immoo hin kennamne ka duraa ka gursum dhufe kana mataan duraa makiinaan dura seene kana inni kintaala 210 fe'atee dhufe kiiloo 25 25tti nyaata nama 840 jechuudha. San fidee dhufe makiinaan Kiiloo meeqa meeqa? Kiiloo 25 25tti luuqaa kiiloo 25 kan habbaa 840 jechuudha. Zeetaa irraa hafe zeenni hanga xiqqaa tokko dhufe zeeta sana amma makiinaan itti fiduudhaa deemanii waliin mee hangana asirraa bismillah bakkuma shayinii kan jiru tanarraa eegalla inni. Jettanii maasha Allah maasha Allah. Akkasitti Maasha Allah. akkasitti dhufne bakki immoo gargaarsi guddaan itti deemu bakka rakkoon akka irra geesse Fadis Mayyuu Mulluqqee Qumbii Gola Odaa naannoo sani asiinis karaa jaajaa kana miinoommas gargaarsi amma dhufe kun Miinoonis. Midhaan hanga kintaala 4,000 dhiyaatu jechuudha. Kiiloo 25 25 kana nyaata nama hedduu ta'a. Kana goonee daangooneef mee afaanumatti illee adii dibatanii jenneeti malee sila kintaali tokko waa namaan godhu kiiloo 25 tokkichaan. Akkasi finnee isheen waan isaan bira jiran isin haa himanii nu amma irra guddaan gargaarsa kanaa uummata keenyaa waa godha jechuun osoo hin ta'in bakka rakkoon jiru laala harka waan nuti geessine kanarra laalladhaa gargaaraa namuu jechuuf dhufne malee tanaatu tun amma afaanuma akka gisee hidhii nama goggoyti gartee waan maal jedhanii waan hidhii Hidhiif jiisuu jedhanii. San vaaziliin jennee finne isheen isin itti haguutanii waan Waan gootu qaban sana. Lage akkasumaanuu wal akka diimi. Tattaaffii bareedaadha. Namni akka hawaasatti wal bira dhaabbatu rahmataa keessa jira. Maasha Allah. Ammaa rahmanni rabbi nu roobe. Maasha Allah. Irra guddaa waan nuti kajeellu rahmata rabbiiti. Wanni hawaasa keenya wal ga'ullee yoo rahmata taate malee hin jiru. Dhugaa. Ammoo wanni namni hogga bakka jirurraa xiqqoo qabu rahmata godhe rabbi rahmata namaa godha. Akkas. Saniif namni ala jiruu fi keessa jirulleen waan kanarraa hirmaatee akka maaliif nama muraasallee beelan baafne halkan guyyaa muraasalleef ta'u. Taan abdiin teenya guddoon kajeellaa rabbii keenyaati. Ammoo namni waan isarraa eegamu godhuu qaba waan jiru. Akka. Waan akkasiiti wanni godhamaa jiru. Yeruma takka illee yeroo dabarte keessatti yeroon hawaasni bifa har'aa tanatti qindaawee sosso'ee hin jiru yoo jedhan ni mala. Hattaa gaafa namni buqqa'ee illee akkanatti guyyaa 7tti maallee dillu kun walitti hin qabamne abada. Gaafa baqa guddoo. Sosso'ina bareedaadha. Bakka gaafa san hin dhaqqabin hundaatu sosso'ee inshaallah waan bareedduudha agarraa kajeellaa rahmata rabbii waan guddoo kajeellaa. Inshaallah rabbiin furmaata rahmatu isaati rabbi nu haa furu. Amiin. Namni dachii tana deemee laale subhaanallah rahmata rabbii malee wanni nama gargaaru hin jiru. Nuti ni hin beekne umrii akkanumatti laaftumatti jiraachaa turre. Odoo namni kun harka namaa kajeelu taate waan namni danda'u kajeelullee miti. Namni rahmatarraa duroomu namni haajamaan hedduudha. Waan gargaarsi harka namaa Waa godhuuf. Homaa godhuuf. Haa ta'u immoo abdii waliin kutachiisanii rahmanni rabbii kunoo nu jala deemaa jira. Kana rabbi waliin nu haa dhaabu. Yoo guyyaa 15 roobni keenya waliin dhaabbate harmaan biyya kun kan nyaadhamne hin jiru nu waatu quufee dhiise malee. Hundi ni nyaadhama chaayinaaf inni akka nyaatan haa nu barsiiftu. Bilaashii israafa goone nuti. Dhugumaa bara waa hedduu israafa goone. Wallaahi jarri sun haa nu barsiisu nyaatee haa nu barsiisu. Guyyaa 15 booda nuti namatti ulaa ajabni yoo roobumti kun nu roobu. Onan nu qabee jechuudha. Inshaallah sanii Mee akkamitti harma ga'uu dandeessan? Akkuma amma ishee jimaal himu kana Haaya. gargaarsi bifa kanaa walii qabamee Haaya. Aanaa hundattuu amma yeroo duraatiif adda qoqqoodanii akka amma jiru kanatti qoodinsi taasifamee Haaya. Harargee bahaa ka duraati. Xiqqoo geejjiba waan ittiin geejjibsiisaniitu xiqqisho nurraa hokkolee malee silaa alhaduma dabre kana silaa bakka tana hunda wal ga'a. Haaya. Kanaafuu waan bareedaadha. Du'aa itti godhaa waan hafee rabbi uummata keenya rahmataan haa dhaqqabu. Wanni sanirra jabaadhaan jiru. Ammoo hogga namni rahmata walii godhe rabbi rahmata isinii godhaa jaa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Maasha Allah. Warri dachirraa rahmata walii godhaa anis rahmata isinii godhaa jedha. Arraahimuuna yarhamuhumur rahmaan. Nama rahmata namaa godhu rabbi rahmata godhaaf. Sani amma kun wanni dalagaa jiru waan sani. Hogga namni xiqqoo qabu walii rifate rabbiin namaaf rifata. Sani inshaallah hanganuma jechuun wanni jamaal irra dabalu. Rabbi subhaanallah rooba kana walitti nu haa dhaabu. Hogga nuti